حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة. دبرت الفيديو كان أرجع شوداف شاينا دخلنا سبسكرايب كدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سينا دائما مكان إسا أمير جام. دائما أمير جام كن جنما جنما يرولا فاخو هاتي إسا هاد أغاري حالا دكوب ستو تاتين حالا مسكينة تاتين فتارا بريدا إسا قبئي ستي يرو إني ريبا خي فتارا نياتشو داف غتاو نغافت يا أمّا abban ki yo eisa jira jaan abban ki ganaman khara dalaga khute jettin abban isa ammo dueti jira qalbi isa e gudaf jecha dua abbatana isa dois muchan kun hala barata te wajjin jornala hira yo kanu gazta hira pula sa khan gammachu te wajjin hogga khara mana barnota demu klasi yo kanu khuta isa isa duratti senani jiran إن أرافته تلوبا برسيفتون هلارتي إسراب دي مالي فكانت أرافته جتين إني إتين همو أدبمو قبدا تراخدن أتشفي دي أستيبو قبدا جتين بورسا إسا يوخانو شانت آئسا لفخايته أدب بيداف قد دي بيئا هقا هلارغو نغافة برسيفتو يا برسيفتو تراشان اتنا رادي بسوني دن دي إسا جان dem inde bisu tarashan titara kudam figi jettin baratoni ittuqof oso amir gabbe figa jiru barsiftun jecha tokko baratota njetti ya baratota namne hundinu yada tokko sammu kai saqaba yada sambakkanga hudab hojjechu qaba akka barata amir kana intahina jettin baratan tanuma fitana jiddu jecha isi dagehe figi jecha isa fitate yaro khara klasi oldebu baratoni isatti kishna godan nidawan inni motana irrahin kaanne barata cima barata dalagate barnota ledu muchan kuno ga barnota fitan boda nimuga yero inni mugu baratonni dufete kisna isatti goda yanni mucha khana yada guddada me barata khamtu isada ima oso barnota hindakin dura dalagate mana barnota tis dag injuru amir male oso khara de ma jiru mucan kun barru wahi takka tangidara ratti matansan arg barruntu mal jetti dorgommi datu jira namni dorgommi tana injifate mallaka biya malaysia khum dibashan arkata jetti mucan nise qate kogani fi barru tan arg waraqa galme achirra fudate tan itti galma wan waraqa tana fudate oso de ma jiru bas isa jala kote yo khanu atobis mana barnota isa jala dabre atobis jala fige dabu fitinnan dabate ifqaisati yadi lakka anin kun namagana durgummi qabu demun qabaje chu yadi oso khara de ma juru baratoni isa tikishna goda turesan isa argan dema ittu fan kharatti dabani mal harka qabda mal wonnitu jaani isar ka kudani dubbisan waraka durgummi to ugar kan kishna isatti godan durgummi induratti khottu nawajji wal durgummi jeen gurban hogga khana mucan afshir si wajji wal durguma jechudan wal durgumu egalan kishna ti goda yaro isan durgummi egalani figitche egalan warri khanis dadabatani isatti khuflu egalan isari fachisu egalan gurba khanif hamile khannu egalan hamile mucadani chapte oso figa juru baratan amir lafatti khufe mili isami dami khopen isa jala chette halu mukhabin isa jala citte wajjin milli isa mi dame wajjin yanni isa khan nin durgo maju usan isa khaysa himban oso khara de majru namicha khop e gurguru arki khop ele tan khaysa nilalat khop en anqitan kabda jeen
namichi fudeti itti agarsiise eeni jirti kopheen sinqixaa je'een. Meeqa jechuudhaan gaafate maallaqa biyya Maleeziyaa 30 je'een. Yeroo kana 30 kana fidatee dhufuudhaaf yaade hoggaa manatti galuu haati isaa laaqanaaf isa yaamti. Inni immoo mana keessa taa'eeti miidhama miilli isaa miidhame san ilaalaa jira. Tanuma tana jidduu haati isaa itti ol seente ni rifatte. Yaa ilma koo maal taate jettee isa wal'aanuu eegalte. Miila isaatti waa martee jajjabeessitee waraqaa dorgommiidhaa fuudhe laale ni gammade. Yeroo haati isaa laaqanaaf isa yaamtu iddoo laaqanaatti haadha wajji wal qunnaman. Maallaqa haga waliin qabatees ni laale. Maallaqa meeqa akka qabu kophee san bitachuudhaaf jecha. Maallaqni isaa yeroo inni waan walitti qabachaa ture san keessaa gad baasuu hin guunneef maallaqa biyya sanii 20 irraa irrate. Haboo isaa bira dhaqee yaa haboo tiyya guyya lamaaf mana uteela keetii kana dalagachuun hin danda'a je'een ni hayyamteef dalagaa eegale. Mana kanatti deddeebi'ee dalagatee maallaqa barbaadu san guuttatee haadhatti agarsiise waraqaa dorgommiidhaa. Yaa ummaa too dorgommiidhaan dorgomuu deema? Waraqaa tana laali. Namni dorgommii tana injifate maallaqa biyya Maleeziyaa 500 argata je'een. Haati isaa isa jajjabeessitee yaa ilma koo dorgommii tanaas dorgomi, garuummoo barnoonni kee akka siif caalu beekii kophee san deemeeti bitate. Kophee itti yaaddawe san ijoolleen isa miidhaa turte san kophee irraa fuuteeti darbite. Haati dhuftee isa jajjabeessite. Maal taate yaa ilma koo maaliif gooch? Haati isaa haala dhukkubsattuu taateen qalbii isaa eeguu hin dhiiftu. Kopheen duraa darban jennaan hin boohin yaa ilma koo jetteeni bakka laaqana isaaniitti kophee isaa tan citte san hodhiitee fiddeef. Mucaan isatti dhagahame booyicha hin dhiifne. Kophee darbee ani maalumaafiin akkaan warra miskiina kana keessaa dhaladhe wallaale? Warra miskiina keessaa dhalachuu qiyyaaf ofittiin gadda je'een qalbii haadhaa tuqee manatti ol deebi'ee boohicha eegale. Haati isaa suuta hulaabantee kophee haareya barruun wahii waraqaa irratti barreeffamte wajjin keessee fi fuulaa isaa cuftee gad deebite. Mucaan ka'ee hoggaanii fi kophee fudhachuudhaaf gad laalu barruu wahii waraqaa barreeffamte kophee san gubbatti arge. Waraqaa fuudhee hoggaa dubbisuu yaa ilma koo jetti waraqaan. Waa hunda sii harnuu hin dandeenyu, yaada kee hunda sii guutuu hin dandeenyu, garuu ammoo gaafa si dhallu gaafa naa fi abbaan kee wal fuunu san nuti yeroo teenya tan nuuf gammachuu, yeroo teenya tan nuuf jaalalaa turte. Garuu ammoo abbaan kee arraan tana du'eeti jira. Du'a abbaatiis waraqaa san keessatti itti himte. Mucaan eega waraqaa dubbisee fixe booda hedduu yaadda weerifatee haati isaa haadha gaarii tahuu arge. Kophee abbaan isaa biteef laalee abbaan isaa kophee tana bitee fi osoonii fi isatti hin agarsiisin addunyaarraa du'e. Deemee haadha isaa tan qalbiin cabte tanatti maramee abshiriyaa maamaatoo jechuudhaan haadha isaa jajjabeessee guyyaan dorgommiidhaa gahee hoggaanii fi haati iddoo dorgommiitti argamtu haati isaa fuula gammachuu taheen kan dhukkubsattuu taate iddoo sanitti argamtee ilma isii ilaaluudhaaf achi teesse. Yeroo ijoolleen dorgommiidhaaf qophooytu fiigichi ni eegalame. Haati isaa tan achitti argamtee tan achi teessu gammachuudhaan harka dhahuu eegalte. Ilma isii kan dura fiigu agarraan hedduu gammaddee harka dhahuu eegalte. Osoo fiigaa jiranii gurbaan hamaan
mucaa daa'ima Amiir ja'amu kana lafatti darbe. Haati hedduu rifattee gaddite. Mucaan kun yaada qaba. Yaada isaa bakkaan gahuuf jecha waa hedduu tan isarratti hojjetamaa ture yaadate. Yeroo haati isa wallaaltu, yeroo haati isa jajjabeessitu, yeroo haati isa bira dhaabbattu, yeroo ijoolleen qisnaa itti gootu, yeroo ijoolleen kophee isaa fuutee tan inni maallaqa walitti qabateen bitate jalaa darbitu hunda takka takkatti yaadate. Haadha isaa dhukkubsattuu ta'us abbaan isaa akka addunyaa irraa deemes yaadate. Yaa subhaanallah! Yeroo haadha isaa ofitti maru hunda yaadate. Haati isaa gadditee sagalee gabaabtuu taateen abshir yaa ilma koo jechuu eegalte. Barataan Amiir ammallee garaa hin murre. Yaada sammuu keessaa qaba bakkaan gahuuf jecha lafaa ka'e. Haati ni iyyite, ni gammadde, harka dhahuu fi eegalte. Barataan yaada sammuu keessaa qabu kun yaada isaa bakkaan gahuuf jecha lafaa ka'ee fiigicha eegale. Ammallee ijoollee hunda bira dabree boodarratti haati isaa gammachuu keessa imimmaan lolaasuu eegalte. Barataan Amiir hunda injifatee dura bahe. Yaada isaa bakkaan gahe. Haati nama keessaa ol kaatee gammaddee dhodhoitee ilaalaa ilmi kiyya injifate jetteen. Yaa Allah! Gammachuudhaan booyaa waaqa qabachaa haala qofaatu taateen ni dhukkubsatti ilma isiitti dheeyxee ofitti marti. Imimmaan gammachuu fuula isiirra gayya'a. Booda irratti obboleeyyan wanni nin jechuu fedhu seenaa tanarraa wanni nu galuu qabu namni yaada qabu bakkaan gahuu qaba. Yoo yaada qabaatte rakkoon xixiqqoon si injifattee yaada kee lafa si duraa hin darbin. Barataa Amiir jedhamu badhaasa isaa fudhatee yaada isaa bakkaan gahe. Atis akka barataa kana ta'e. حياتي مع الله يا جمال مع الله تحلو الحياة وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة حياة دبرت فيديو كان أرجع تشوف شاينا دخلنا سبسكرايب كده وقلبي إليه تبتل